Akkam jirtu barattoota. Kun biiroo barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin qophaa'ee Addis Miidiyaa Neetwoorkii waliin ta'uun kan isiniif dhiyaatu barnoota herregaa kutaa 6ffaati. Anis qopheessee kan isiniif dhiyeessu barsiiftuu Kabbabush Fiqaaduun jedhama. Barattoota, barnoota keenya yeroo darbe keessatti boqonnaa 4 himoota wal caalmaa sararaawaa fi pirooporshinaalummaa kan jedhu jalatti maalummaa himoota wal caalmaa sararaawaa akkasumas tooftaalee yookaan mala ittiin himoota wal caalmaa sararaawaa furuu dandeenyuu fi piroobileemota jechaa himoota wal caalmaa sararaawaa of keessaa qaban akkaataatti furuu dandeenyu barachuu keenya ni yaadattu. Kana malees pirooporshinaalummaa jechuun maal jechuu akka ta'ee fi gosoota pirooporshinaalummaa akkasumas hojiirra oolmaa himoota wal caalmaa sararaawaa fi pirooporshinaalummaa maal fa'aa akka ta'es barachuu keenya ni yaadattu jechuudha. Barnoota keenya guyyaa har'aa immoo boqonnaa 5 danaalee diriiroo fi danaalee jaboo kan jedhu jalatti waa'ee kofaa ta'a jechuudha. Tole kan barattoota. Mata duree kana jalatti bu'aan eegamu maali? Isa jedhuuf xumura barnoota kana booda barattoonni maalummaa kofaa yookiin hiikoo kofaa ni himu akkasumas gosoota kofaa ni tarreessu jechuudha. Egaan barattoota mata duree kana jalatti tokkoffaa hiikoo kofaa ni ilaalla, lammaffaa gosoota kofaa maal fa'aa akka ta'anii fi akkasumas hariiroo kofootaa fi sararoota qajeeloo waliin qabanii maal akka ta'e bal'inaan kan barannu ta'a jechuudha. Mee jalqaba irratti kofa jechuun maal jechuudha isa jedhu ilaalla. Barattoota, kofa jechuun maal jechuudha? Kofa jechuun danaa xiyyoonni lama tuqaa tokkicharraa ka'anii ijaaramaniin uumamudha jechuudha. Kunis diriiroo tokko irratti xiyyoonni lama tuqaa tokkicharraa ka'anii kan isaan ijaaramanii akkaataa kanaan kan isaan ijaaramanii kun iddoo banaan xiyyoota kana lamaan gidduutti argamu kun maal jedhama jechuudha? Kofa jedhama jechuudha. Kun maal inni? Kofa jedhama. Barattoota, xiyya jechuun maal jechuu akka ta'e ni yaadattu miti? Baay'ee gaariidha. Xiyya jechuun sarara gam tokkoon dhaabbataa ta'ee gama kaaniin ammoo daangaa kan hin qabneen kan itti fufu ta'e jechuudha. Kana jechuun kofa kanarratti xiyyoonni kun lamaan rogoota kofichaa jedhamu. Rogoota kofichaati. Iddoo itti xiyyoonni kun lamaan wal kiphan yookaan immoo walitti dhufan immoo maal jedhama? Verteeksii jedhamee beekama. Verteeksii jedhama. Iddoo itti xiyyoonni lama wal kiphan yookaan walitti tuqan kun immoo maal jedhama? Verteeksii jedhama. Egaan barattoota, kofa kana mallattootiin yeroo agarsiisnu mallattoon kofa mallattootiin mallattoon yeroo agarsiisnu kana fakkaatti. Kunis ammoo mallattoo isin amma dura beektan keessaa maal fakkaatamee barattoota? Mallattoo irra xiqqaa fakkaata jettan sirriidha jechuudha. Kanaaf mallattoo kofaagaa mallattoo irra xiqqaa fakkaata jettanii qabachuu ni dandeessu jechuudha. Egaan barattoota, safarri kofaa xiyyoota lama kanaan gidduutti uumamu kuni yeroo baay'ee qubeewwan Giriik kan akka teettaa, beettaa, alfaa, gaamaa, paayii fi kanaaf kan kana fakkaataniin kanaa fi
kan kana fakkaataniin maal ta'u jechuudha bakka buufamu yookaan immoo moggaafamu jechuudha barattoota. Kofti tokko karaalee sadiin waamamuu ni danda'a. Kofti tokko karaa meeqa waamamuu danda'a? Karaa sadiin waamamuu danda'a. Isaanis tokkoffaa qubee sadii fayyadamuun waamuu ni dandeenya. Inni lammaffaan qubee tokko qofa gargaaramuun waamuu ni dandeenya. Sadaffaan immoo safara isaatti gargaaramnee kofa kenname tokko waamuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf kofti tokko karaalee sadiin moggaafama yookaan waamama. Isaanis tokko qubeewwan sadii gargaaramuun qubeewwan sadii gargaaramuun yookaan fayyadamuun. Inni lammaffaan qubee tokko qofa gargaaramuun yookaan fayyadamuun. Qubee tokko qofa. Inni sadaffaan safara kofa isaatiin. Safara kofa isaatiin waamuun ni danda'ama jechuudha. Fakkeenyaaf kofa asitti argannu kana karaa sadiin waamuu ni dandeenya. Inni tokkoffaa kofa safara kofa aabaa caa jennee waamuu dandeenya. Yookiin kofa caa baa a yoo jennes kofuma isa kana nuuf agarsiisa jechuudha. Kun egaa qubee sadii gargaaramnee kofa kana yeroo maqaa waamnudha jechuudha. Inni lammaffaan immoo qubee tokko qofa gargaaramuun, kunis kofa baa yoo jenne kofa kana nuuf mul'isa jechuudha. Inni sadaffaan immoo kofa teettaa jennee waamuu dandeenya jechuudha. Kofa teettaa yoo jenne kofa kana nuuf mul'isa jechuudha. Egaan barattoota asirratti of eeggannoo gochuu kan qabdan qubee tokko gargaaramne yeroo kofa waamnutti kofni biraa jiraatee kan nama dogoggorsu hin taane yoo ta'e qofa. Kana jechuun fakkeenyaaf fakkii arginu kanarraati qubee tokko qofa gargaaramnee kofa kana himuun hin danda'amu. Sababni isaas kofa baa osoo jenne kofa isa kam akka ta'e adda nuuf hin baasu waan ta'eef. Kanaafuu yeroo kofni bifa kanaan jirutti kofa nuti kan waamuu qabnu tokkoffaa qubee sadiitti gargaaramuun yookiin immoo safara kofa isaatiin waamuu qabna jechuudha. Kunis fakkeenyaaf kofa aabaa daa. Kofa a ba da jennee waamna. Inni lammaffaan immoo kofa da ba ca jennee yoo waamne kofa kana kofoota garaagaraa as kana jiraachuu isaanii adda nuuf baasa jechuudha. Kofa baa yoo jenne garuu kofa baa jennee yoo qubee tokko qofatti gargaaramne kofichi isa kam akka ta'e adda nuuf hin baasu jechuudha. Kanaafuu maal gochuu qabna? Qubee sadiitti gargaaramne waamuu yookiin immoo safara kofa isaatiin waamuu qabna. Kana jechuun safara kofa aabadaa yookiin immoo kofa teettaa jennee yoo waamne immoo kofti kun isa kam akka ta'e adda nuuf baheera jechuudha. Kofa
teettaa jennee yookiin ammoo asittis kofa beettaa jennee adda baasuutu nurra jira jechuudha. Kofa beettaa yoo jenne kofoonni kun isa kam akka ta'e specifically adda nuuf ba'uu ni danda'u jechuudha. Egaan barattoota meeshaan kofa safaruufis ta'e ijaaruuf nu gargaaru immoo protractorii jedhamee beekama. Meeshaan kofa ijaaruufis ta'e safaruuf nu gargaaru maal jedhamee beekama? Protractorii jedhamee beekama. Protractorii jedhamee beekama. Maal jedhama? Protractorii jedhama. Barattoota protractorii ni beektu miti? Meeshaan kun protractorii jedhamee beekama. Meeshaan kun maal jedhama? Protractorii jedhama. Faayidaan isaa maali? Isa jedhuuf kunoo asirratti akkuma ilaalle kofa kenname tokko safaruuf kofni kenname sun digirii hammam akka ta'e ittiin adda baafachuu fi akkasumas kofa hamma barbaannu sana digirii hamma ijaaruu barbaannu sana ittiin ijaaruuf kan gargaaramnu kun maal jedhama jechuudha? Protractorii jedhama. Fakkeenyaaf kofti asitti ijaaramee jiru kuni safarri kofa teettaa kuni digirii hammami isa jedhu kana adda baafannee beekuuf maalitti gargaaramne safarra jechuudha? Meeshaa kanatti gargaaramneeti safarraa jechuudha. Kana safaruufis handhuura protractorii kana verteeksii keenya irra keenye sarara yookaan xiyya tokko irra immoo zeeroo keenye kofichi digirii hammam akka ta'e adda baasnee safaruu ni dandeenya jechuudha. Adda baasnee safaruu ni dandeenya. Kanaaf amma kofti kun fakkeenyaaf asirratti mijataa ta'uu dhiisuu ni danda'a. Digirii 70 jennee kaa'uu ni dandeenya jechuudha. Kofti asitti ijaaramee jiru kun digirii 70 agarsiisa. Inni kun digirii 30 agarsiisa. Kun immoo digirii 45 agarsiisa. Jennee adda baasuuf egaa meeshaa kanatti gargaaramneeti safarraa jechuudha. Inni biraan immoo kofuma digirii hamma barbaanne sana ittiin ijaaruuf fakkeenyaaf digirii 30 ijaaruun barbaada yoo ta'e kofa safarrisaa digirii 30 ta'e ijaaruun barbaada yoo ta'e jalqaba irratti tuqaa kanarraa xiyya hin qopheeffannaa. Itti aansuun handhuura protractorii keenya tuqaa kanarra keenya roga isaa karaa tokkoon immoo xiyyicharra kaa'uudhaan kofa amma barbaannu sana ijaarraa jechuudha. Kanaaf egaa tuqaa kanarra akkanatti kan darbu kun kofa safarrisaa digirii 30 ta'edha jechuudha. Akkaataa kanaan egaa protractorii maaliif nu gargaara jechuudha? Kofa ijaarame tokko ittiin safaruu fi akkasumas kofa ittiin ijaaruuf kan nu gargaaru ta'uusaa hubannaa jechuudha. Inni biraan yuunitiin kofa safaruuf nu gargaaru immoo maal jedhamee beekama? Innis yuunitiin kofa safaruuf nu gargaaru digirii jedhama. Kan egaa kutaa darbe keessatti barattaniittu digirii jedhama. Fakkeenyaaf asitti maal jennee digirii 70 jenna. Kanaafuu yuunitiin kofa safaruuf nu gargaaru kuni digirii jedhama. Mallattoon isaatis maaliin beekama? Isii kanaan mul'ifamaa jechuudha. Egaan digiriin yuunitii kofa safaruuf nu gargaarudha jechuudha. Inni biraan gosoota kofaati. Barattoota kofoonni akkaataa safara isaanii irratti hundaa'uun bakka gurguddoo 5tti qoodamu. Isaanis eenyu fa'i yoo jenne tokko
kofa akiyuutii jedhama. Inni lammaffaan kofa sirrii, inni sadaffaan kofa obtiyuusii, inni arfaffaan immoo kofa qajeelaa fi inni dhumaa kofa rifileeksii jedhamanii beekamu jechuudha. Egaan kofa akiyuutii jechuun maal jechuudha? Isa jedhu kaasnee tokko tokkoon kan ilaallu ta'a. Kofa akiyuutii. Kofootni akkaataa safara isaanii irratti hundaa'uun bakka gurguddoo 5tti qoodamu. Isaanis tokko kofa akiyuutii. Kofa akiyuutii jechuun maal jechuudha? Kofa akiyuutii jechuun kofa safarri isaa digirii 0 fi digirii 90 gidduu ta'e hundinuu kofa akiyuutii jedhama. Kofa akiyuutii jechuun kofa safarri isaa digirii 0 fi digirii 90 gidduu ta'e. Kana jechuun kofni akiyuutiin digirii 0 irra xiqqaa kofa akiyuutiiti. Kofa akiyuutii. Kofti akiyuutii kun immoo irra xiqqaa digirii 90ti. Kana jechuun kofoonni digirii 1, digirii 2 kaasee amma digirii 89tti kan jiran hundi isaanii maalidha jechuudha? Kofoota akiyuutii jedhamu. Fakkeenyaaf kofa digirii 45 qabu yoo fudhanne kofti kun kofa maaliiti? Kofa akiyuutiiti. Sababni isaa kofti kun digirii 0 fi digirii 90 gidduutti argama waan ta'eef jechuudha. Egaan kofa akiyuutii kan jennuun kofa digirii 0 fi digirii 90 gidduutti argamu ta'uusaa hubanne jechuudha. Inni lammaffaan kofa sirrii. Kofa sirrii. Kofa sirrii kan jennuun immoo kofa safarri isaa digirii 90 ta'e. Kofa sirrii kan jennuun kofa safarri isaa digirii 90 qofa ta'e immoo maal jedhama jechuudha? Kofa sirrii jedhama. Kunis akkaataa kanaan mul'isuu ni dandeenya. Perpendikulaarii ta'u jechuudha. Sararoonni kofa sirrii uuman ni kunii fi ni kun waliif maal ta'u? Perpendikulaarii ta'u. Kanaafuu safarri kofa isaa digirii 90 yoo ta'e kofni kun kofa maali jedhama? Kofa sirrii jennaanii jechuudha. Kofa sirrii. Inni sadaffaan kofa obtiyuusii jedhama. Kofa obtiyuusii. Kofni obtiyuusiin immoo kofa safarri isaa digirii 90 fi digirii 180 gidduutti argamu jechuudha. Kofa safarri isaa digirii 90 fi digirii 180 gidduutti argamu. Gidduutti argamudha jechuudha. Isaanis fakkeenyaaf kofti kun amma fakkeenyaaf 120 yoo ta'e kofa obtiyuusiitii jenna jechuudha. Sababni isaa maaliifi gidduu kanatti argama waan ta'eef digirii 90 fi digirii 180 gidduutti waan argamuuf kofti kun kofa obtiyuusii jedhamee beekama. Kanaaf egaa kofti digirii 91, 92 akkana jecha hamma 179tti kan jiran hundi isaanii kofoota maaliitii jedhamu jechuudha? Kofa obtiyuusii jedhamanii beekamu jechuudha. Inni arfaffaan kofa qajeelaa.
kofa qajeelaa jedhama. Kofa qajeelaan ammoo kofa safarrisaa digirii 180 ta'e qofa. Kofa safarrisaa digirii 180 ta'e kun maal jedhama? Kofa qajeelaa jedhama. Digirii 180. Karaa biraatiin kofa sarara qajeelaa jedhamee beekama jechuudha. Kanaaf egaa kofa qajeelaa kan jennuun kofa safarrisaa digirii 180 ta'edha jedhu. Inni dhumaa kofa rifleeksii jedhu. Kofti rifleeksii immoo kofa digirii 180 fi 360 gidduutti argamu hundinuu maal jedhamu? Kofa rifleeksii jedhamu. Kofa safarrisaa digirii 180 fi 360 gidduutti argamu. Hundinuu kofa rifleeksii jennaan. Fakkeenyaaf kofa kana yoo fudhanne kofa rifleeksii jedha. Safarri kofasaa digirii 180 irra ni caala. Garuu 360 irra immoo gadiidha. Kanaaf amma kuni fakkeenyaaf 245 ta'uu ni danda'a. Kun egaa kofti kuni gidduu kanatti argama waan ta'eef kofa maali jedhama jechuudha? Kofa rifleeksii jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf kofoota armaan gadii kofa akiyuutii, kofa sirrii, kofa obtiyuusii yookiin kofa rifleeksii jechuun adda baasa. Kofoota armaan gadii kofa akiyuutii, kofa sirrii, kofa obtiyuusii. Kofa qajeelaa yookiin kofa rifleeksii jechuun adda baasa. A digirii 90, B digirii 20, C digirii 110, D digirii 180, E digirii 240. Digirii 240. Egaan barattoota. Mee isaan kana kofoota rifleeksii, kofoota kofa akiyuutii, kofa sirrii, kofa obtiyuusii yookaan kofa qajeelaa jechuun adda baasaa. Deebii. Kofti digirii 90 qabu kofa maaliif jedhamee beekama? Kofa sirrii jedhama. Kofti safarri kofa isaa digirii 90 ta'e kofa maaliiti jenneerraa? Kofa sirrii jenna. Kofa sirrii. Kofti safarri kofa isaa digirii 0 fi digirii 90 gidduu ta'e immoo kofa maaliiti jenneerraa? Kofa akiyuutii jenna. Kanaafuu kofti digirii 20 qabu kuni kofa maalii ta'a jechuudha? Kofa akiyuutii jennaan.
caarratti kofa safarri isaa digirii 90 fi 180 gidduu ta'e immoo maali jenneerra kofa obtiyuusii jedhama. Kanaafuu kofti digirii 110 kun kofa maali jennaani? Kofa obtiyuusii jenna. Obtiyuusii. Daarratti kofa safarri isaa digirii 180 ta'e immoo kofa maaliiti jennee? Kofa qajeelaa jedhama jenna. Kofa qajeelaa. Kofa qajeelaa. Inni dhumaa kofa safarri isaa digirii 180 fi digirii 360 gidduutti argamu immoo kofa rifleeksii jedhamee beekama jenneerra. Kanaafuu kofti digirii 240 kun kofa maali jedhama? Kofa rifleeksii jedhama. Kofa rifleeksii jedhamee beekama jechuudha. Egaan barattoota gosoonni kofoota akkaataa safara isaanii irratti hundaa'uun iddoo 5tti akka isaan qoodaman isaanis kofa akiyuutii, kofa sirrii, kofa obtiyuusii, kofa qajeelaa fi kofa rifleeksiiti jechuudha. Mata dureen keenya inni taanu hariiroo kofootaa fi sararoota qajeeloon uumamu kan jedhu. Kana jalatti guyyaa har'aa kan nuti ilaallu sararoota qajeeloo lama wal qaxxaamuraniin kofoonni uumaman isaan kamii kan jedhu ilaallachuu. Hariiroo sararoota qajeelaa fi kofoota kana jalatti har'a kan ilaallu kofoota sararoota qajeeloo lama wal qaxxaamuraniin uumamu. Kofoota kofoota sararoota qajeeloo lama kanneen wal qaxxaamuraniin uumaman kun eenyu fa'i? Isa jedhu adda baafnee kan ilaallu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf sararoonni qajeeloo wal qaxxaamuran kun lameen sarara qajeelaa laa fi sarara qajeelaa maa yoo ta'anii sararoonni kun yeroo wal qaxxaamuranii kofoota meeqa arganna? 4 arganna. Yookiin immoo kofoota waliif fuullee ta'an meeqa arganna? 2 arganna jechuudha. Kofoonni waliif fuullee kun immoo kofoota maali jedhamu? Kofoota waliin duubaa jedhamu. Walumaa galatti egaa kofoota sararoonni kun lamaan wal qaxxaamuruu isaaniitiin uumaman kofoota gosa lamatu jira. Isaanis inni tokkoffaan kofoota maddii jedhamu. Kofoota maddii. Kofoota maddii jechuun maal jechuudha? Kofoota maddii jechuun verteeksii tokkicha irratti kofoota roga waliinii qaban jechuudha. Fakkeenyaaf asitti kofti kun teettaa yoo ta'e, kun immoo beettaa yoo ta'e, kun alfaa yoo ta'e, kun immoo gaamaa jenna. Kofti verteeksii tokko irratti kofoonni verteeksii tokko irratti roga waliinii qabanii kofoota maaliiti jenneerra? Kofoota maddii jedhamu. Kanaafuu fakkii kanarraa kofoota maddii kan ta'an eenyu fa'i? Kofoota maddii jechuun verteeksii tokko irratti roga waliinii kan qabanii jenneerra. Fakkeenyaaf kofa teettaa fi beettaa yoo fudhanne isaan kun roga waliinii tokko ni qabu moo hin qaban? Ni qabu. Kanaafuu kofa teettaa fi kofti beettaan maalidha jechuudha? Kofoota maddiiti jenna jechuudha. Kofoota maddiiti. Kofoota maddii kan ta'an fakkii kanarraa eenyu faadha? Kofa
teettaa fi kofa beettaa akkasumas kofa beettaa fi kofa alfaa yoo fudhannes isaan kunis roga waliinii tokko ni qabu. Kanaafuu kofa beettaa fi kofa alfaanis kofoota maddiitii jenna. Akkasumas kofa alfaa fi kofa gaamaan kunis kofoota maddiiti. Kofa alfaa fi kofa gaamaan kofoota maddiiti. Sababni isaa roga waliinii tokko ni qabu waan ta'eef jechuudha. Akkasumas roga gaamaa fi roga teettaan kunillee roga gaamaa fi kofa gaamaa fi kofni teettaan kunis kofoota maddii jennaan jechuudha. Sababni isaa isaan hundinuu roga waliinii tokko ni qabaatu jechuudha verteeksii tokkicha irratti. Kofti inni lammaffaan uumamu kofoota waliin duubaa kan jennu. Kofoota waliin duubaa jechuun maal jechuudha? Kofoota waliin duubaa jechuun verteeksii tokko irratti kofoota roga waliinii hin qabnedha isaan kun. Argitanii? Kofoon waliin duubaa kan jennuun verteeksii tokkicha irratti kofoonni roga waliinii hin qabne immoo maal jedhamanii beekamu? Kofoota waliin duubaa jedhamu. Fakkeenyaaf kofa teettaa fi kofa alfaa kana yoo fudhanne isaan kun kofoota walii fuullee jedhamu yookiin immoo kofoota waliin duubaa jedhamu. Kanaafuu kofa teettaa fi kofa alfaan kofoota waliin duubaati. Akkasumas kofa beettaa fi kofa gaamaan immoo kofoota waliin duubaati. Kofoota waliin duubaati. Kofa beettaa fi kofa gaamaan. Hubadhaa barattoota. Kofoonni waliin duubaa walitti galuudha yookiin immoo safarri kofa isaanii suni wal qixaa jechuudha. Kanaafuu asitti maal jennaa? Kofa teettaa fi kofa gaamaan maalidha jechuudha? Walitti galuudha jenna jechuudha. Mallattoo walitti galummaa immoo mallattoo walitti galummaa isa kanaadha. Isa kanadha jechuudha. Kanaaf egaa kofa teettaa fi kofa alfaan kun kofoota waliin duubaa yoo ta'an kofoonni kun walitti galuudha jennee keenya jechuudha. Kofa teettaa fi kofa alfaan kofoota walitti galuudha. Akkasumas kofa beettaa fi kofa gaamaan immoo walitti galuudha jennee jechuudha. Kun egaa seera walitti galummaa kana irratti hundaa'uun kofoonni kun yookaan immoo kofoonni waliin duubaa kun lamaan isaaniis lamaa olis ta'uu danda'u walitti galuudha jechuun wal qixaa jechuu agarsiisa jechuudha. Fakkeenyaaf fakkii kennamirraa kofa hafe barbaada. Fakkii kennamirraa kofoota hafan barbaada. Fakkiin kenname sunis sararoota qajeeloo lamatu wal qaxxaamuree jira. Sararoonni sunis ni kun laa tokko kun immoo lama yoo ta'e iddoo kanatti teettaa asitti immoo beettaa asitti gaamaa yoo ta'e koftinni kun immoo digirii 120 kennameera. Kanaafuu safarri kofa teettaa meeqa? Kan beettaa meeqa? Kan gaamaa meeqa isa jedhu hin barbaannaa jechuudha. Egaan barattoota seera walitti galummaa kofoota waliin duubaa irratti hundaa'uun kofoota hafan kana argachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu safarri kofa
beektaa meeqa ta'a? Hojii tokko malee yookaan kaalkuleeshinii tokko malee safarri kofa beektaa meeqa ta'a? Digirii 120 ta'a. Sababni isaa beektaa fi kofti 120 kun safarri kofa 120 kunii fi kofti beektaan kofoota maaliiti? Waliin duubaa waan ta'aniif. Kofoonni waliin duubaa immoo maali jenneerra? Kofoota walitti galoodha jenneerra. Kanaafuu safarri kofa beektaa kun digirii 120 ta'a jenna. Inni lammaffaa safara kofa teettaa. Safara kofa teettaa argachuuf sararri kun sarara qajeelaa waan ta'eef safarri koftisaa 180 ta'e immoo safara yookaan immoo kofa qajeelaa jedhama jenneera. Kanaaf seera sanatti gargaaramuun immoo teettaa argachuu ni dandeenya. Kana jechuun teettaa ida'uu safarri kofa 120 kun walqixa meeqa nuuf kenna? 180 nuuf kenna. Kanarraa maal argachuu dandeenya jechuudha? Teettaa argachuu dandeenya. Kun immoo teettaan walqixa digirii 180 hir'isu digirii 120 walqixa meeqa arganna jechuudha? Digirii 60 arganna. Kanaafuu teettaan kun meeqa ta'a? Digirii 60 ta'a jenna. Karaa biraan immoo safarri kofa alfaa immoo meeqa ta'a? Safarri kofa alfaa walqixa ta'a meeqa? 60 ta'a. Hojii tokko malee safara kofa alfaa argachuu dandeenya. Sababni isaas kofti teettaa fi kofti alfaan kun kofoota waliin duubaati jenneera. Kofoonni waliin duubaa immoo maali jenneera? Kofoonni waliin duubaa immoo walitti galoodha yookaan walqixa waan jenneef safarri kofa alfaa meeqa ta'a jechuudha? 60 ta'a jechuudha. Baay'ee gaariidha. Egaan barattoota mee qabxiilee kanarratti hundaa'uun gaaffiin isiniif kennaa, isinis walii keessan ta'uun waliin ta'uun shaakala. Fakkii kenname irratti hundaa'uun kofoota hafan barbaada. Fakkiin kenname sunis sararoonni lameen akkaataa kanaan wal qaxxaamuranii teettaa beektaa immoo digirii 20 kun immoo gaamaa yoo ta'e safarri kofoota hafanii kun meeqa ta'a? Tole gaan barattoota barnoonni keenya guyyaa har'aa waa'ee kofootaa yeroo ta'u kofa jechuun maal jechuudha inni diriira tokko irratti xiyyoonni lama tuqaa tokkicharraa ka'anii kan ijaaramaniin uumamu kun kofa akka inni jedhamu. Xiyyoonni lameen kofa uuman kun immoo rogoota kofa sanaa akka inni jedhamuu fi iddoo itti xiyyoonni lameen wal kiphan yookaan walitti dhufan immoo verteeksii akka jedhamu ilaalleerra. Kana malees kofoonni safara isaanii irratti hundaa'uun bakka gurguddoo 5tti akka isaan qoodaman isaanis kofa akiyuutii, kofa sirrii, kofa obtiyuusii, kofa qajeelaa fi kofa rifleeksii jedhamuun akka isaan adda qoodaman baranneerra. Kana malees egaan barattoota hariiroo kofootaa fi sararoota qajeeloo walitti dhufan hariiroo sararoota qajeelaa fi kofoota gidduu jiru ilaalchisee kofoonni sararoonni lameen wal qaxxaamuruun uumaman kofoota gosa lama akka isaan ta'an isaanis kofoota maddii fi kofoota waliin duubaa ta'uu isaanii baranneerra. Egaan barnoonni keenya kan guyyaa har'aa kan hangammaa ture mata duree itti aanutti amma wal arginutti nagaan tura.